Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Laffaatii Gumaacha Waggaa 30. Sagalee kiilolee ijoollummaa keenyarraa dhagayaa guddanne. Sagalee sanirratti seenaa nabiyyootaa, gorsa dhaloota qaru, haasawa dhaloota ammaa qaree qulqulleessee nama godhee baasu nuu gumaachuudhaan waggaa 30 ol laffaatii fi dadhabbii aartii keessa turan Ustaaz Ismaa'il Abbaa Milkii. Har'allee qaamni isaanii umriin isaanii achi deemullee sagaleen isaanii, gumaachi isaanii takkaa adda hin cinne. Ramadaan as deemuuf sagalee haarawa yeroo qilleensi kallattii gara Islaamummaatti as deebi'ee namni gurra banu, qalbii ummataa keessa ergaa bareedduu sagalee kiilolee saniin keessa buufatuuf sagalee haarawa qabatanii dhufanii jiran. Ustaaz Ismaa'il Abbaa Milkii munshidoota amma lafaa ka'aniin wal hin madaalan. Sababni isaa bara aartiin Islaamaa dadhabaa ture. Yadaloo fi walaloo Islaamaatiin ergaa jajjaba ummata biraan gahuun hin jirre keessatti riqicha har'a munshidootaa fi warroonni dandeettii aartii Islaamaa qaban har'a lafaa ka'aa jiran irra tarkaanfatanii gara aartii dhufan namni sababa ta'eef tokko isaanii fi saahiba isaanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati. Isaan durallee buleeyyiin gurguddoon jiru. Garuu sagalee guddaadhaan hawaasa keessatti miliyoonota bira gahuudhaan qalbii ummata miliyoonotaa ergaa babbareedaan qallabuudhaan Ramadaana hunda nama lama eegaa turre. Ustaaz Ismaa'il Abbaa Milkii fi Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati. Yoo Rabbiin keenya fedhe Khamiisa as deemu Sha'baana 3, January ji'a faranjii amma keessa jirru 22tti fuula akkaawontii TikTok Ustaaz Ismaa'il Abbaa Milkii irratti sagalee haarawa asheeta bareeda Ramadaana kanaaf qophoofte qabannee kan dhufnu ta'a. Guyyaa eebbaa san nurraan hafinaa. Laffaatii kaleessaa galatoomaa har'aatiin laffaatii itti aanuuf riqicha haa qopheessinu. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.